Nabiin keenya Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam akkas ja'an, Arba'un idhaa kunna fiika falaa aleyka maa faataka mina addunyaa, Hifzu amaana, amaanaa tiksuudha duuba. Wa sidqul hadiith, dhugaa dubbatuu jechu duuba. Wa husnu khaliiqa, haala bareedaa qabaatu. Wa iffatun fi tu'ma, wanni ati nyaattu halaal ta'uu jechu afraffaan. الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wanni dhaamuu barbaadu dhaamsa gabaabaa Hadiisa Nabii keenya aleyhi salaatu wassalaam, hadiisa Nabiin keenya Muhammad sallallahu aleyhi wasallam nuuf dhaamsa godhan, hadiisa jecha gabaabaa hedduu dheeraa hin tahin, ka ma'nan isaa hedduu ma'nan isaa dheertuudha. Hadiisa san Hamma yeroon ishaa'ii geeysutti hamma Rabbi na dandeeysise wajji laalla yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Hadiisa Abdallaah ibnu Umar, Abdallaah ibnu Abbaas, Abdallaah ibnu Amri ibnu Aas Nabirraa odeeysan alayhi salaatu wassalaam. Imaamu Ahmad, Imaamu Al-Behaqi, Namoonni biroolleen, Ibnu Adiyyi, namoonni adda addaa ka baasan sanadni isaa darajaa hasan irra jiru. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkas jedhan. Arba'un idhaa kunna fiika falaa alayka maa faataka min addunyaa. Hifzu amaana wa sidqul hadiith wa husnu khaliiqa wa iffatun fi tu'ma. Hadiisa kana Nabi alayhi salaatu wassalaam, arba'un idhaa kunna fiika falaa alayka maa faataka min addunyaa. Yoo waa afur argatte, waa afur yoo qabaatte, duniyaa tanarraa waan feete yoo dhabdellee sin yaachisuu jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Wahuma fedhe duniyaa dhabdee waa afur yoo argatte sin yaachisuu jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Milkooyte jechuun nama milkaawe, nama milkaawe irraa lakkaawamta waa afur yoo qabaatte. Wanni afran kun waan yeroo ammaa keessatti qaalii ta'e, nama Rabbi rahmata godheef malee namoonni hedduun argatuu dhabe. Namni hundi dhiiroo akkam taana jedhee nama sodaachise. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa kana keessa lakkaawe. Ka duraa hifzu amaanaa. Waa afran sanirraa ka duraa amaanaa tiksuudha duuba. Maali amaanaan? Darajaa duratti amaanaa Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa ta Rabbiin innaa caradna al-amaanata cala as-samaawaati wal-ardi wal-jibaal fa'abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minhaa wa hamalaha al-insaan innahu kaana zaluuman jahuulaa. Amaanaa Rabbiin jee. Amaanaa Rabbiin gaara, gaararra fide, dachirra fide, samiirra fide. Amaanaa tana qeebalaa, yoo amaanaa tana qeebaltanii itti hojjattan Rabbi biratti ni milkooytan. Yoo immoo amaanaa tana balleeysitan Rabbi biratti ni adabamtan je'ee amaanaa tana dachii fi samii fi gaara Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti kenne. Fa'abayna an yaxmilnahaa, ni didan isaan duuba. Rabbi amaanaa tana hin dandeenyu ba'atuudha. Amaanaa tana balleeysinee azabamurra. Amaanaa tana fuudhuu dinnee jannata san waan silaa amaanaa sanirraa argannu dhabuu nu wayya. Amaanaan dandeenye fuunee azzabamurra jannata yoo isii dalayne sanillee haa dhabnu, amaanaa tee ufitti fuunee ba'achuu hin dandeenyu je'anii didan. Irra fidiinsi Rabbiin samii fi dachirra fide kun ka dirqamaatiimi ka ikhtiyaaraati. Osoo dirqama ta'e fuudhuu malee falli hin jiru duuba. Amaanaa akkanaa jira, qeebaltanii itti hojjatuu ni dandeeysanii. Fa'abayna an yaxmilna, ni soda, wa ashfaqna minha. Maaliif didan? Ajaja Rabbii diduufiimi. Wa ashfaqna minha, amaanaa tana sodaatan. Amaanaa Rabbii guutuu hin dandeenyu jedhanii sodaatan. Abbaa keenya Aadam akkuma dachii fi samirra amaanaa fide Rabbi abbaa keenya Aadamirra fide waan dachii samiin didan san. Wa hamalaha al-insaan. Aadam amaanaa san ni ba'ate abbaan keenya Aadam. Innahu kaana zaluuman jahuulaa. Aadam dubbii kana keessa hin beeyne, akka dachii fi samiin beekan sanitti Aadam hin beeyne duuba. Abbaan keenya Aadamii ba'ate. Amaanaan tuni maali jedha Abdallah ibnu Abbaas faan? At-takaaliifu shar'iyyaa jedha. Dirqama amantiidha. Darajaa duratti amaanaan dirqama amantii ka Rabbiin nurra kaaye. Dirqama salaataa, ka soomanaa, ka zakaa, ka hajjii, ka iimaanaa. Rabbitti amanuu, malaaykaa amanuu, kitaabatti amanuu, guyyaa aakhiratti amanuu, qadaratti amanuu, attakaaliifu shar'iyya. Akkana je'e Abdallaah ibnu Abbaas hoggaa aayaata kana hiikkaa godhan, amaanan darajaa duratti amaanaa Rabbiiti. Amaanaa salaataa, amaanaa soomanaa, amaanaa zakaa, amaanaa hajjii Rabbiin gabroota isatti kenne jechuu duuba. Amaanaa Rabbiiti jechuu duuba. Amaanaa kana tiksuun dirqama nama Rabbitti amaneeti jechuudha. Amaanaa tana akka Rabbiin nurraa jaalatutti bareechanii hojjetuun, amaanaa salaataa bareechanii hojjetuun, amaanaa zakaadhaa bareechanii hojjetuun, amaanaa soomanaa bareechanii hojjetuun dirqama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nurra kaaye. Tana amaanaan duraa. Amaanaa diini. Amaanaa diinitti hojjetuuti. Amaanaa Qur'aanatti dalaguuti. Amaanaa baratuuti. Amaanaa barsiisuuti. Amaanaa geessuuti. Ballighuu cannii walow aaya. Naddarallaahu imra'an sami'a maqaalatii fawa'aaha fa'addaahaa kamaa sami'a. Rabbi fuula isaa ifaa haa godhuuf. Rabbi fuula isaa haa ibsu. Nama hadiisa kiyya dhagaye dura ufii barate, fawa'aahaa, dura ufii hadiisa san haffaze, eega ufii baratee itti hojjate booda, fa'addaahaa, nama birootif dabarse. Rubba muballaghin ow'aa min saamiciin. Nama hedduu jira ka taa'ee ufii asi dhagayerra ka itti geessan sun irra itti dalaguutu malaa je'e Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Sadaqa Rasuulullaahi je'e taabiciin tokko hoggaa hadiisa kana odeessu, sadaqa Rasuulullaahi je'e duuba. Heddu hadiisa sahaabotarra taabiciyyoonni irra xiyyeeyfatanii hadiisa san itti hojjatanii barsiisanii mul'isan jee duuba. Abdallah ibnu Abbaas, Abdallah ibnu Umar radiyallahu anhu wa ardaah gaaf tokko masgiida fuula dura deema. Imaamul Owza'iin masgiida keessa taa'ee rahimahullah maghaazii qaraasisa, siyara, al-maghaazii, seenaa taariikha duula Nabii sallallahu aleyhi wasallam, lola Nabiin duulan, taariikha san taabiciyyiin kun masgiida keessaa qaraasisa. Eenyutu ala jira? Abdallah ibn Umarii jira. Maal je'e Abdallaah ibn Umar? Waan taabiciyyiin kun masgiida keessaa Owza'iin kun qaraasisu jiru kana ani bakka amma inni himu kana miila kiyyaan hin dhaqee je, gaafa sanuu wajjin jiraa jee duuba. Isiniif galaa wanni jee kun? Guyyaa lolli kun ta'e ani wajjin jiraa je. Akka inni himu kanatti immoo himuu hin beekuu jeetu. Shuuf Abdallah ibn Umar. Aalima sahaabaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi isarraa haa jaalatu. Warra hedduu sunnaa hordofurraayi. Siiraa Owza'iin masgiidaa himu jiru kana ani lola inni himu kana wajjin tureewu jee gaafa lolli kun jiru. Wajjin lole Nabii wajji jee. Ammoo yoo himi naan ja'an akka inni himu kanatti himuu hin beeku jee. Rubba muballaghin ow'aa min saami'in. Anaa himu kanarra isin itti hojjatuutu irra mala duuba. Tanaaf Nabi sallallahu aleyhi wa sallam hadiisa uf biratti hin hambisinaa dabarsaa. Uf biratti hin qabinaa nama birootin gayaa. Atii amma majliisa deemee qara'e. Majliisa deemee fide kanarra namni naggaadeen tokko ka as jiru sirratti dalaguutu mala duuba. Ati immoo amna dheeraa deemnee finne nuti. Itti hojjatutti immoo namni sirraa dhagaye kun irratti hojjatuutu malaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanaaf Sa'iid ibn Musayyab sadaqa Rasulullah jee hoggaa hadiisa kana qaraa'isu. Amaanaa hadiisa geessuuti. Amaanaa ilmii Islaamaa dabarsuuti. Amaanaa itti hojjatuuti. Amaanaa wal asri innal insaana lafii khusr illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Amaanaa diin wal barsiisuuti. Amaanaa diin walii dhaamuuti. Amaanaa diinitti waamuuti. Amaanaa sani ta Rabbiin nurra kaaye subhaanahu wa ta'aalaa. Addil amaanata ilaa man i'tamanak. Tuni amaanaa Rabbiiti. Amaanaa nuu fi gabroota jidduu jirtu, nuu fi obboleeyyan keenya jidduu jirtu. Amaanaa Rabbii fi gabroota jidduu jirtu. Amaanaa Rabbii fi gabricha jidduu jirtu. Amaanaa gabroota jidduu jirtu. Nu jidduu jirtu. Amaanaa nuti walirraa qabnu. Amaanaa iccitii haasawa, iccitii walii dhoysuu. Almajaalisu bil amaana. Almajaalisu bil amaana teessoo takka hoggaa teenyu nam tokko hoggaa sirri iccitii takka hime dubbiin kun sirriidha hin himinaa hin dabarsinaa yoggaa jee almajaalisu bil amaana amaanaadha dabarsuu hin qabnu tun. Amaanaa namni hadaraa amaanaa wal bira kaayatu. Amaanaa qabeenyaa namni nama bira kaayatu. Addil amaanata ilaa man i'tamanak. Addil amaanata ilaa man i'tamanak. Walaa takhun man khaanak. Amaanaa nama si amane biraan gahi. Deebisi amaanaa namaa. Nama si ganellee hin ganin, nama si khaa'inellee hin kaa'inin. Amaanaa tana. Amaanaa Nabi alayhi salaatu wassalaam. Awwalu maa tafqiduuna min diinikumul amaana wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikumus salaa. Awwalu maa tafqiduuna min diinikum al amaana. Durri waan badu dachii tanarraa gabroota jidduu dhabamu amaanaadha jee Nabi sallallahu alayhi wasallam. Rabbiin amaanaa yoggaa uume khalaqa fii juzuuri quluubi rijaal. Qalbii namaa keessatti Rabbi amaanaa uume. Odoo shari'aan hin dhufin dura, odoo diin hin dhufin dura amaanaa Rabbi qalbii namaa keessatti uume. Diin yoggaa dhufe, amantiin yoggaa dhufte waan qalbii namaa keessatti uumame san jabeessite. San booda immoo summa turfa'u amaanan sun ni fuudhamti je Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Fuudhamaa deemti, ni fuudhamti amaanaan sun. Jidduu namaatii dura wanni fuudhamu amaana. Diin irraa wanni dura fuudhamu amaana. Wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikum as-salaah. Wanni diin irraa namatti nama biratti hafu maali? Nam tokko amma Soomana hin soomanu. Soomana dhabee jechuu. Soomana dhabuu kanaan millaa islaama irraa hin baane ni dilaawe malee duba. Yoo inkaare malee, yoo morome malee, akkanuma hin dadhabee yoo dhiise diin irraa bahe hin je'aniin. Zakallee dhiisuu ni danda'a. Diin irraa bahe hin je'aniin. Waan salaanni jiruun diinnuma jira jechuu duba. Haa xiqqaatuu malee, haa qal'atuu malee, haa huqqatuu malee diinnuma jira jedhaniin. Yogga salaanni fuudhame hoo? Maaltu hafe? Wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikum salaah. Amaanan. Kana ummata keenya, dargaggeessa keenya, amaanaan tana duuba. Amaanaa diin baratuu, amaanaa barsiisuu, amaanaa diinitti yaamuudha, amaanaa diinii irra sabbaruudha, amaanaa salaata irratti eeggatuudha, amaanaa arkaana islaama irratti eeggachuudha, amaanaa tana duuba. Hifzu amaana. Waa afur yoo qabaatte, falaa alayka maa faataka min addunyaa. Hifzu amaana kalamaanii wa sidqul hadiis. Dhugaa dubbatuu jechuudha. Dhugaan ni qaaloyte amma duuba. Yoo dhugaa Rabbii taate dhugaan ni qaaloyte. Waan namni itti hin dhaqqabne taate dhugaan hizaabarra qaaloyte duuba. Kijibni dachii guute kijibni duuba. Dhugaan takka takka taate duuba. Nabi alayhi salaatu wassalaam, alaykum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna, iyyaakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujuur wa inna alfujuura yahdii ila annaar. Nabi alayhi salaatu wassalaam akkana jedhe. Alaykum bisidq, dhugaa dubbadhaa. Fil qawli wal amal, dhugarratti cicha, dhugarratti du'aa, dhugaa dubbadhaa. Dhugaan karaa bareedaa nama qajeelchiti. Birriin nama qajeelchiti, toltuun nama qajeelchiti. Dhugaa dubbatumaani toltuu Rabbi sii laaffisa. Yoo ati dhugaa dubbatte Rabbi karaa toltuu sii laaffisa, karaa kheyrii sii laaffisa. Karaan kheyrii eessa nama geessa? Karaan kheyrii jannata nama geessa duuba. Iyyaakum wal kadhib, kijiba irraa fagaadhaa. Kijibni karaa jallinaati. Jallinni karaa ibiddaati. Akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laa yazaalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hattaa yuktaba 'inda Allaahi siddiiqaa. Namni tokko dhugaa dubbatee, dhugarratti cimee, dhugaa jabeeffatee, dhugaan ni hadhooyti. Dhugarratti cichee dhugaa yoggaa qabate booda maal argata? Hattaa yuktaba 'indallaahi siddiiqaa. Warra siddiiq jedhamu keessatti galmeeffama jedha Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Laa yazaalu rrajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hattaa yuktaba 'indallaahi kadhaabaa. Namni tokko ni kijiba. Ammas ni kijiba. Borus ni kijiba. Iftaanis ni kijiba. Ar'as ni kijiba. Kijiba amala godhate. Hogga bitus ni kijiba. Hogga gurgurus ni kijiba. Hogga kennus ni kijiba. Hogga fudhatus ni kijiba. Hogga baylama seenus ni kijiba. Kijibba kijiba ta'e jiruun isaa duuba. Maal ta'e Rabbi biratti? Hattaa yuktaba cindallaahi kadhaabaa. Kijibaa jedhamee Rabbi biratti galmeeffama ganaa bakka san irraa as deebi'uun isaa ni jabaata duuba. Sidqul hadiis wanni akka isa dhugaadhaan jiru duuba. Nabi alayhi salaatu wassalaam asdaqul hadiisi asdaqul hadiisi ilayya asdaquhaa. Ani oduu dhugaatiin fedha jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana bira jaalatamu oduu dhugaati, haasawa dhugaati jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Sidqul hadiis waan nama muslimarraa eegamu, akhlaaqa bareedaa, haala bareedaa, naamusa bareedaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama Rabbitti amaneef taasise. Kijibni haala fokkataa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama Rabbitti amane irraa fageeyse duuba. Yoggaa amma jiruu teenya walitti laalle, haala nuti keessa jirruun wajji hogga walin laalle, yoggaa binnuu fi hoggaa gurgurru, hoggaa fudhannuu fi hoggaa kenninu, hoggaa haasaynuu fi hoggaa baylama seennu, dhiiroo guyyaan nuti dhugaa dubbanne guyyaa meeqa jenna moo guyyaan nuti kijibne meeqa jenna? Nuti guyyaa nuti kijibnee irra heddu moo guyyaa dhugaa dubbannee irra heddu? Haga wal nama gaafachiisu gayaa beeka. Wal nama gaafachiisaa beeka. Jiruu tiyya keessa waan an kijibee irra heddu moo waan dhugaa dubbadhee irra heddu yoo jedhan wal nama gaafachiisaa beeka. Li'annahu haalli keessa jirru nutis akkasuma nu godhe duuba. Hadiisa kana keessatti Nabi sallallahu alaihi wasallam hifdhul amaana wa sidqul hadiis. Dhugaa dubbatuun, dhugaa haasawuun, dhugarratti cichuun, dhugarratti jabaatuun, dhugarratti cimuun haala nama muslimaa akka ta'e Nabi alayhi salaatu wassalaam nu barsiise. Namni dhugaa argate, namni dhugaa dubbatuun amala isaa taate, nama milkaawee nuun jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Sadaffaan gabaabsinee wa husnu khaliiqa, haala bareedaa qabaatuudha. Haala bareedaa qabaatuudha. Uumaa Rabbi haala uf goggodhan osoo hin ta'in. Haalli bareedan Islaama biratti ibaadaadha. Husnul khuluq waan Rabbi biratti darajaa ittiin arkatan. Inna rajula la yudriku bi husni khuluqihi darajata saa'imil qaa'im. Nabi akkana jedha sallallahu alaihi wasallam. Namni mu'minaa tokko haala bareedaa isaatiin darajaa nama halkan dhaabbatuu ka guyyaa soomanuu argata jedha. Bareeduminuma haala isaatiin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haalli bareedaan, akhlaaqni bareedaan xabi'aa nama muslimaati duuba. Irra hedduu waan jannata nama seensuu Nabi sallallahu alaihi wasallam sodaa Rabbiitii fi haala bareedaadha jedhe Nabi. Aktharu maa yudkhilul janna Nabi alayhi salaatu wassalaam taqwallaahi wa husnul khuluq. Rabbi sodaatuudha, haala bareedaa qabaatuudha. Hogga laallu waan tirfii nuuf fakkaata. Hogga laallu tirfii fakkaata hoggaan akkanatti laallu. Akkasii miti. Ibaadaan akhlaaqni bira hin jirre. Towhiinni akhlaaqni bira hin jirre. Bareeduu hin danda'u duuba. Wanni towhiida sahaabaa bareeche, wanni towhiida taabiciyyootaa bareeche, wanni towhiida ulamaa'ii bareeche akhlaaqa bareedaadha duuba. Akhlaaqni bareedaan towhiida kee bareedaa godha. Ibaadaa tee bareedaa godha. Akhlaaqni fokkataan aqiidaa tee fokkisa. Wal qabataadha. Al-irtibaaxu beyna al-aqiidati wal akhlaaq addan bahuu beeki. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yoggaa kheyriin nu ajaju waquuluu linnaasi husnaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Haalli yeroo garii hin dogoggorinaa, yeroo garii akka hin dogoggorre duuba. Nama tokko ka diinii irratti hamaasaa qabu, akka gaariitti fedhii qabu, ka tawhiida irratti lolu, nama wajji wal lolu tawhiida irratti, laakiin hoggaa achi deebi'e haala fi amalli isaa hanqina ka qabu mul'anna yeroo garii duuba. Akkasii mii? Akkasii mii? Tolinni kun Nabi alayhi salaatu wassalaam fabimaa rahmatin min Allaahi linta lahum walaw kunta fadhan ghaliidha alqalbi lanfadduu min hawlik. Aqiidaa Nabiin nu barsiisee bar sallallahu alayhi wasallam. Osoo haalli kee bareedaa ta'uu baate, odoo ati nama haala hammaatu taate, odoo amalli kee badaa ta'e, sahaaban kun silaa si biraa deeman jeen Rabbiin Nabi Muhammadiin sallallahu alayhi wasallam. Ibaada fi akhlaaqa addan baasinaa. Tawhiidaa fi akhlaaqa adda hin baasinaa. Akhlaaqni bareedaan ibaadaa namaa bareecha. Akhlaaqni bareedaan diin namaa bareecha. Akhlaaqni bareedaan tawhiida namaa bareecha. Akka gaariitti ilaaluu nu barbaachisa. Innal muslima la yudriku bihusni khuluqihi darajata saa'imil qaa'im. Nama guyyaa soomanaan oolu, nama halkan salaataa bulu sanitti nama dhaqqabsiisa ja'a haalli bareedaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haalli yoo bade immoo dalagaa namaa balleessa. Inna suu'a al-khuluq la yufsidu al-amal kamaa yufsidu al-khallu al-asal, akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haalli hoggaa haalli namaa, akhlaaqni namaa badaa ta'e dalagaa namaa balleeysa akka khalli dami dayma balleeysutti jedhe. Dhiiroo, mee itti naqaa laalaa, mee akka godhu hin beeyne wallaahi. Ittillee naqee hin laalle ani. Khalli inni beeytanii mee qonxaaxee moo maal jedhanii waan tokko. Khalli hin beeytani jaran? Maal janiin khalli shaa mee itti himaa haaji khalli. Qonxaaxxoo ni beeytanii khalli? Mee dayman naqa laalaa akka inni godhu hin beeyne wallaahi. Akka nabii juusa. Hallettuu qonxaaxxoo fi daymii wajji wayii wajji deema. Wajjin deemu bar. Bar wajjuun deemu wanni kuni yoo waliin naqamellee wajjin deemu beek. Inna suu'a al-khuluq la yufsidu al-amala. Kamaa yufsidu lkhallu lcasal. Akhlaaqni badaan hujii namaa balleeysa, towhiida namaa balleeysa, ibaadaa namaa balleeysa, akka khalli dayma balleeysutti jedhe Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Dargaggeeysa haalli isaa bareedaa haa taanu duuba. Dargaggeeysa haalaa amalli Dargaggeeysa haalli akhlaaqni isaa bareedaadhaa ta'uu barbaachisa duuba. Akhlaaqni namaa yoo bade, gaaf tokko Nabi Muhammad bira sallallahu alaihi wasallam dubartii nama lama Nabi bira dubbatan sallallahu alaihi wasallam. Intala takka, dubartii takka yoggaa dubbatan, ibaadaa sii bareedumina, salaata siidhaa, soomanni siidhaa Nabi bira dubbatan, ni faarsan, hedduu soomanti, ni salaatti, halkan salaatti, soomana soomanti, nama akkanaa jedhaniin. Illaa annahaa tu'zii jiiraanahaa, ammoo akhlaaqa hin qabdu, oollaa azaa gooti jedhaniin. Nabi maal jedhe sallallahu alaihi wasallam? Hiya finnaar jedhe. Summa zakaruu imra'atan ukhraa, ta biroo takka ammas hedduu salaanni isilleen hagas malaami, fardii salaatti. Soomanni isilleen sunnaa hagas maraami, fardii soomante. Wa innahaa tatasaddaqu bitowrin, waan qodaa xiqqaa tokkoon sadaqaan qabu, waan kennattu hin qabdu, qodaa xiqqaa tokkoon sadaqaa kennatti. Hoggaa kennattu qodaa xiqqaa tokko qamadii, garbuu qodaa xiqqaa saniin fuutee sadaqaa kennatti. Sadaqaan isilleen hagas maraami. Illaa annahaa laa tu'zii jiiraanahaa. Ammoo wanni isiin qabdu akhlaaqni isii bareeda, oollaa kabajjii je'aniin. Qaala hiya fil janna. Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Haalli fokkate ibaadaa namittii sanii balleeyse. Haalli bareedaan ibaadaa xiqqoo namittiin sun qabdu bareeche ammas duuba. Kana naa jabeeysaa duuba. Haalli bareedaan amala keenya ta'uu qaba. Nabi alayhi salaatu wassalaam inna ahabbakum ilayya wa aqrabukum minni majlisa yawma alqiyaama ahaasiinukum akhlaaqa. Mee qajeelloon laali hadiisa kana mee. Namni an isin keessaa akka gaarii jaaladhu na bira jaalatamu. Namni guyyaa qiyaamaa teessoon isaa natti dhihaattu. Kanatti dhihaatee qubatu. Kana oollaa kiyya qubatu. Eenyu? Ahaasinukum akhlaaqa. Nama akhlaaqa bareedaa qabu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa akhii, nama soomanu, nama salaate, nama jihaade, nama hajjii godhe, nama akkanaa hin jenne Nabiinii beeki. Silaa akhlaaqni way salaatarra way jabaadha? Way hajjirra jabaadha? Wanni nuu himuu fedhame asitti akhlaaqa fi ibaadan wal qabataadha. Yoo akhlaaqni biraa dhabame ibaadan ni hanqatti. Ni ir'atti. Yoo akhlaaqni bareedan jiraate ibaadaa xiqqoo Rabbi barakaa keessa namaa kaaya. Yoo akhlaaqni bareedan hin jiraanne ibaadaa guddoo barakaa dhaba. Barakaa Rabbi keessaa fuudha. Namni guyyaa qiyaamaa oollaa kiyya teessoon isaa anatti dhihaattu ahaasinukum akhlaaqa. Izan arba'un izaa kunna fiika falaa alayka maa faataka min addunyaa hifdhu amaana wa sidqul hadiis wa husnul khaliiqa. Haalli bareedaan kana qabatu. Haala bareeda irratti haa tattaaffii goonu. Akhlaaqan haa jiraannu. Akhlaaqa bareedan diin haa bareechinu. Diin kun akhlaaqan bareedatu. Haala bareedaatu diin bareecha. Akhlaaqa bareedaatu diin nama birottillee bareecha. Namni biroo bareedumina diin kana akkamiin mul'isuu dandeenya? Naa fi ati ka diin kana ba'annee deemnu yoo nama akhlaaqa bareedaa taane, nama birottillee diin kun bareedaa taya duuba. Yoo akhlaaqni keenya hamaa ta'e, namni birolleen diin kanatti hin dhiyaatu beeki. Hammeenya irraa argatu. Dargaggeessa akhlaaqa bareedaa, shamarran akhlaaqa bareedaadha. Abboota akhlaaqa bareedaa, ulamaa'ii akhlaaqa bareedaa, manguddoo akhlaaqa, isin qofaami, sheekha akhlaaqa bareedaa qabu. Isaan hin baanu. Quba ufitti laatan malee namatti hin laatan. Akkanuma kanaami. Akhlaaqni bareedaan nama diinitti yaama. Akhlaaqni hamaan nama fageessa diinirraa. Nama biroollee fageessa. An abaluu nama abaluu sababaa nama kanaatiin diin kana jibbee huja namni hogga fedhe. Ani masgiiduma kanaa hin fedhu maal sababaa abaluutiin jibbee jira namni garii laal mikinaataa bara. Banni hogga biroollee dhufuu beeki inni. Hin dhufullee beeki inni. Laakiin maal jee abaluuf jecha masgiida san jibbe ufuuf hin dhaqu jee manuma kiyyatin salaata jee. Maali boo an abaluu jecha hin jibbe jee. Inni jira laali beeti akkanaa jira beeki. Yoo fedhanillee hin dhufuu beekin sababaa ta'eef ammoo sababaa godhate. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam wa innaka la'alaa khuluqin wa innaka la'alaa ibaadatin aziima wa innaka la'alaa tawhiidin aziimin ni jee Rabbiin. Bar nabiin abbaa tawhiidaati bar abbaa ibaadatii bar ana atqaaqumi beek akkas wajjin maaliin Rabbi isa faarsani beeyta? Ibaadan hin faarsinee beek. Tawhiidaan hin faarsinee beek. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Kanaan faarse duuba. Haalli bareedaan nama faarsisiisa Rabbi biratti illee duuba. Haala bareedaa kana keessatti nabitti hidhamuu qabna sallallahu alaihi wasallam. Nabi alayhi salaatu wassalaam barsiisaa akka isaa takkaa duniyaa irratti hin agarre jedhe namtichi masgida keessatti waa balleesse sun salaata yoggaa salaatan tokko haxxis jee du'a. Yarhamukallah jeeni bar tokko asii salaatuma keessa. Ee miskiina wallaahi garuma kanaafi. Yarhamukallah yoggaa jee namni akkanuma jejjaan duuba. Hoggaa akkana jejjaan achi gara kana illee laaluun hin ta'u bar salaata jiraniimi akkanuma jejjaan duuba. Akka maaliif na laaltan jee bar. Dubbii itti dabalee bar maa na laaltan jee bar. Yoggaa kana akkana jean sahaabaan duuba. Ah edaa cal'ii jechuu isaanitii jee cal'ise amma duuba. Hin beeyneehu bar duraan. Maa na laaltan jee bar amma daranuu dubbii itti dabalee bar. Amma hoggaa jean fa'araftu annahum yusakkituunanii gara garaafi edaa cal jechuuf deemanii jee cal'ise duuba. Hogga salaata assalaamu aleykum jee nabi sallallahu aleyhi wasallam manil mutakallim jee bar. Ana yaa ergamaa Rabbii. Sahaaban kijiban beekan, shawwadan beekan, kana wa kanaami laffaan beekan, dhugaa qofa beekan. Silaa eenyu akkas dubbate hogga jedhan namni xiqqoo numa usaa beeka. Dubbadhu dubbadhu moo ati hanga namni ji'uuniin akkana wa kanaami. Dubbadhu moo maaliif usta sii dubbate hanga jedhan namni numa usaa bar. Abadan sahaabaan akkas hin qaban. Haqa beekan, haqarra guddatan, Nabiin leenjise sallallahu alaihi wasallam. Waan fedhellee ta'u qulil haqqa walaw kaana murran jechuudha. Eenyu namni dubbatan ana yaa ergamaa Rabbii jedhe. Nabiin ufii yaamee maal jee yaa abalu inna haadhihi salaat laa yasluhu fiihaa shay'un min kalaamin naas. Suuta itti hime. Maal jee namni sun booda? Wallaahi maa ra'aytu mu'alliman mithlahu jedhu. Wallaahi maa kaharanii walaa shatamanii walaakin qaala lii inna haadhihi salaata laa yasluhu fiihaa shay'un min kalaami nnaas. Wallaahi takkaa barsiisaa akka isaanii Rabbi na garsiifne jedhu. Laa shuuf yoo akkanat sii quudhe darasaan akkanuma kanaami namni sirraa waa dhaggeeffatu yoo akkasi sii quudhe ati darajaa geessee beeki. Gaarommina bar abbaan hin moggaafatu bar. Ani an baafachuu hin danda'u bar. Namaatu sirra beeka malee ati ofirratti hin beeytu bar. Ati akkamiin beeyta sila maal irraa beeyta ati? Laakiin nama si wajji jiruutu namni keenya kun nama gaari jechuu mu'aamalaa ati gootuuf nama kanaa sirra beeka duuba. Wallaahi maa ra'aytu mu'alliman mithlahu jedhu. Nan arrabsine, naan hin lolle, walaakin qaala lii inna haadhihi salaata laa yasluhu fiihaa shay'un min kalaami nnaas. Bar haasawni salaanni haasawni namaa salaata keessa hin ta'u innamaa huwa dhikrullaahi wa qiraa'atul qur'aan. Salaata keessatti Qur'aana qara'an malee, zikrii godhan malee haasawni namaa salaata keessatti hin tahu naan jee jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani amma bakkitin deemuuf maa ra'aytu mu'alliman mithlahu. Akkana haalli Nabii keenyaa alayhi salaatu wassalaam. Barsiisni isaa akkana ture duuba. Namticha fiigaa Nabi Muhammadin dhufe inni halaktu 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 jechaa dhufe. Maal jeen Nabi sallallahu wamaa ahlakak suuta waqa'tu alaa imra'atii fi ramadaana wa ana saa'im. Mee hadiisa san laali nama aarsaa beeki. Nama fatwaa godhu hunda ni aarsaa beeki. Imaamallee ni aarsa. Ati ilaa ammaa haraamii fi halaal addan beektu dhimma asii dhabame asiin janiini. Ni jettaa ni beeka. Ati har'allee haraari fi haraam adda wallaaltee Ramadaana guyyaa warra keetii wajji warra kee wajji raftaa? Silaa bar numa lolaa bar sheeyni imaamnillee ni lolaa beeka. Numa lolaa beeka. Wamaa ahlakaka maal taate akkanan ta'e akkanan ta'e. Oh. Gabra tokko bilisoomsuu ni dandeessaa? Hin danda'u. Baatii 2 walitti dhaabdee soomanuu ni dandeessaa? Hin danda'u Rabbi Nabii keenya akkamittiin sooman? Baatii takkaawuu dadhabeetiin dogoggora dalagee baatii 2 akkamittiin dandayaa jee bar. Siif galaamii afaan kun bar xabaqaa bar. Laan Nabii sallallahu alaihi wasallam obsa isaanii ilaali. Sa yaa ergamaa Rabbii baatii takkaawuu dadhabeetiin dogoggora dalagee baatii 2 akkamittiin danda'a? Hin danda'uu jee. Miskiina jahaatama nyaachisuu dandeessaa? Hin danda'u. Hin danda'u waa bar hundinuu maa adaba godhee hin teenye. Hin danda'u. Hayyee dhiisanii ifirraa taa'antu. Hundi hin danda'u ta'e maal godhan? Ni taa'e. Mee dubbii ajaa'ibaa eegee. Zambeela maal jedhaniin zambeela timira qabu. Zambeela guddaa isa xixiqqaa akkanaa dubartiin qabdu osoo hin ta'in isa guddaa akkana harka lamaan qaban ni jiraami. Kiiloo 60 ka fuudhu. Nabitti fidan timira sallallahu alaihi wasallam. Zambeelli sun kiiloo 60 fuudha jedhan. Mee eyna saa'ilu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mee namni reefu waa gaafatu sun jennaan ana yaa ergamaa Rabbii jee bar jaynaa bar. Jaynaa bar sahaba. Ee miskiina wallahi. Ani waan ajaa'ibe ni beeytaa? Ani waan na ajaa'ibe wallahi jaynummaa taa na ajaa'ibe. Eessaa waan akkanaa argachuu dandeenyaa nuti duuba. Bar nuti silaa ni dhokannaa bar. Fuula nama hedduu san keessa dhaabbannee akkanan hojjedhe hin jennuu hubannuti. Akkuma dhoysinetti qabritti hin gallaa bar. Nillee tawbannu beek. Osoo tawbanne illee humaan qabuu beek. Akkuma dhoysaniin qabritti hin galuu hamaa beek yoo tawbatan illee humaan qabuu beek. Eyna saa'ilu jennaan ana yaa Rasuulallah jee bar. Ee miskiina jayna wallah. Khudh haadha hunoo timira kana fuudhi deem miskiina nyaachisii jeen. Fuudhi timira kana. A'alaa afqara minnii jee bar. Nama narra miskiina jira. Fawallaahi maa beeyna laabateyhaa ahlu beeytin afqaru min ahli beeyti. Nama narra miskiina biyya tana jira kan itti sadaqadhu jee. Wallaahi Rabbitti isinii kakadha. Kaarra Madiinaa. Ka magaalaa Jimmaa bakka dura ittiin seennee fi bakka irraa baanuun jidduu kana warri mana kiyyarra miskiinaa ni hin jiru jeetu. Bak wanni nama ajaa'ibu fadahika Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Asi bakki ajaa'ibaatu. Bakkiti ajaa'iba nama gootu bakka kanatu. Nabiin ni koflee jedhan sallallahu. Fuudhi Deem warra kee fa'ax'imhu ahlak warruma kee nyaachisi jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maal godhan kana xabaqaa akkam godhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah fidaahu abii wa ummi wallaahi haalli isaanii kanatti hidhamuu nu barbaachisa duuba. Hogga barsiifnu, yoggaa qaraasifnu, yoggaa gorsinu haala nabii san qabachuu nu barbaachisa duuba. Namni kun silaa har'a an ana ta'e ani nin lolaa beeki duuba. Ati adaba gootee hin teessu kanuma kanaami humna hin qabdu adaba gootee hin teessu kanuma kanaami ati har'a ramadaana rabbiitiin akkana dalaydaa jechuu takkittii numa lollaa beeki isheenii numa lolaa ani hin lola ammoo akkasii qabadha duuba kanuma kanaami. Kana qofaami. Osoo Nabii fi Sahaabaan aleyhi salaatu wassalaam masgiida keessa taa'an namni tokko ka warra gammoojjii dhufee masgiida Nabii keessa fincaane sallallahu aleyhi wasallam. Fabaala fi naahiyatin min almasjid. Akkana xarafa masgiida achi siqee asuma fincaane. Masgiida keessa. Masgiida Jimmaatii bar. Masgiida Nabiitii bar. Sallallahu aleyhi wasallam. Hadaraan dogoggoriin jecha Jimma masgiida Jimmaa seen jechuuf hin jee. Masgiidul Madiina masgiida Nabii saalisul masjida duniyarraa sadaffaadha. Fazajarahu naasu. Ree dubbiin dubbii ulfaataadha. Nama hunda biratti ummata Islaamaa biratti masgiidni kabajaa qaba. Masgiinni ulfina qaba. Masgiinni bakka qulqullii, masgiinni bakka xaahara ummanni Islaamaa akka beeku. Yoggaa inni asii fincaanu namni masgiida keessa jiru ni loleen duuba. Namuu ni lolanii namticha kana reeban duuba. Nabi sallallahu alaihi wasallam da'uuhu laa tudrimuuhu. Da'uuh dhiisaa fincaan itti hin murinaa dhiisaa haa fincaanuu jee bar. Ee miskiina wallah. Sa yaa nabii keenya masgiidatti moo? Ee masgiidatti. Masgiida Madiina moo? Ee masgiida Madiinatti. Da'uuh dhiisaa. Laa tuzrimuuh fincaan itti hin murinaa jee. Yoggaa inni fincaanee fixate qodaa tokko bishaan qodaa guutuu deemaa bakka sanii naqaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bakka inni fincaane sanii masgiidni Nabii faan akkanaami simintoo fi shaklaami biyyeedha duuba. Masgiida barakaa qabu biyyeedha duuba. Bishaan san yoggaatti naqan xaaharame namticha kana ni yaame duuba. Inna haadhihi al-masaajid laa tasluhu li shay'in min haadhihi al-qaadhuuraat. Amma gartee masgiinni kun waan qazara, waan fokkataa kanaaf masgiinni hin tahu. Masgiinni bakka qulqullii, bakka xaaharaati je'anii barsiise Nabii sallallahu aleyhi wa sallam. Masgiida qodaa tokkoon xaaharse. Qalbii namtichaa jechuma tokkoon xaaharse. Akka dogoggoraa miti. Ka'anii salaata seenan. Namtichi salaatatti jira mirqaanee quban qabu. Allaahumma arhamnii wa Muhammadan walaa tarham ma'anaa ahadan jee bara. Aaree jiraa beeki warra reefu isa reebe san warra sanitti aaree jira. Namni nagayaa masgida kana keessa anumaa fi Muhammad qofaa jira jechuudha. Ana ka dogoggore isaan ka barsiise. Akka dogoggoraa ana ka dogoggore isaan ka na barsiisan ana ka dogoggora kiyya fudhate. Namni kun hundi sirritti hin jiru jechuudha. Allahumma arhamnii wa Muhammadan walaa tarham ma'anaa ahadaa je ol fuudhee jeeban lallabee. Nabi alayhi salaatu wassalaam hogga salaata irraa bahe manil qaa'il ana yaa Rasuulallah. Ee miskiina wallahi. Ani waan ajaa'ibu hundarra ni beeyta ana jechuu kanan ajaa'iba duuba. Laqad hajjarta waasi'an kana jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Rahmata Rabbii bal'aa gabaabsitee nama lamarratti deebiftee jedhe Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amma sii galee rahmani Rabbii inna rahmatii wasi'at kulli shay kana kanaafi laqad hajjarta waasi'aa. Eenyutu galata qaba namticha san biraa? Masgiida warra masgiida jiru keessa namni namticha san biraa galata qabu eenyu? Eh? Yoo afaan isinii gale deebisaa naa kenna. Nabi qofa sallallahu alaihi wasallam. Warri kun warri nama reebu masgiida keessa taa'ee nama reebu kun garuma garaafi. Ee miskiina wallaahi. Nama tokko tokko yeroo garii hoggaa achi ol dhufe xaaharaa gariin addan beekanii. Xaharaan gariin hin beekamtu beeke ogga xarafa kana ol seenan milikkatas hin qabdu kophumaan ol deema. Aboo baasi boo kophee fayyaan qabdu ati. Shoola namni masgiida keessa jiru ee miskiina wallaahi. Hedduu qalbii namaa cabsinaa beeki nuti. Hedduu qalbii cabsina wallaahi. Namtichi kun hin beeku kopheen xahara irratti ol ba'ee deeme. Aboo kophee baasi ija hin qabdu balla. Yoo jaan jaama yoo jaan bareedaa. Yeroo kanaa mi? Akhlaaqa bareedaa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dogoggora wal'aanuu odoo abbaan sunuu ufitti hin beeyne sirreeysuu odoo abbaan sun ufitti hin rifanne sirreeysuu odoo inni ufitti hin qaanfanne sirreeysuu jechuudha. Duuba. Akkana ture haalli Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Akhlaaqa bareeda wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Isaa karaa deemu namni Aaraabaa karaa qabanii warri gammoojjiidha marxoo huccuu inni ansoolaa inni asirraa qabuun nabi hudhanii sallallahu alaihi wasallam aaxini min maalillaahi alladhi indaka jee bara. Naa kenni horii rabbii si bira jira horii keetiimi walaa maala abiiki jee bara. Horii abbaa keetii miti horii rabbii si bira jira naa kenni jee duuba. Fadahika Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam. Ee eessaa kofli nama dhufa. Ra'eeytu fi maal jedhe Anas bin Maalik morma nabii keenyaa laaleetiin marxoon yoo hansoolan isaan ofirraa qaban kan namtichi akkasi qabeen sun dirmamuu godhee madeeyse bakka kana jedhu. Itti kofle nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallaahi osoo. Hanga muka mukni kun heddummaatu horiin na bira jiraate silaa isiniif hin kenna je Nabi. A'xuuhu je, a'xuuhu shay'an numa je, yoo waa jiraatan kennaaf numa je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isa kofli nama dhufa, nama si daffare, kararratti akkas si godhe, si xiqqeeyse, si salphise, kana wakalaami nama keessa si xiqqeeyse, inni kofaltaati. Nin fakkeessellee yoo jette portokoola fakkeessitee jechuullee ni dandeessa. Abadan hin dandeessu. Hin dandeessu abadan. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Wa innal amata la ta'khudhu biyadi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, gabroonni Madiinaadhaa harka nabii qabanii achiin deemanii gabrittiin haajaatti himatanii biraa deeman nabii karaa deemu sallallahu alayhi wa sallam. Imaama masgidatti as fiigu amma namni dullattiin takka kararraa sheekh isinittin haajamee as dhaabbadhaa yoo jette amma rakkoo beeki. Rakkoo seennee beeki nuti. Dura dubartuma dubbisuunuu rakkoo nutti tayaa taakka jee. Lama akkami kararran na qabdiinuu lamaa taakka jee. Kanuma kanaami rakkoo seennaa beeki baabaa kiyya. Nabi alayhi salaatu wassalaam abbaa fedhe ka isatti haasawe takkaa haasawa afaanitti nama hin murre jedhan duuba. Hanga inni fixatu taa'eetuma dhaggeeffata duuba. Intahayta yaa abal waliid jeen duuba. Jaarsa akkasin lolu san ati ummata adda diiydee rahima adda diiydee takkaa nama akka kan keetitti gosa isaatti khasaaraa fide hin agarre jeen duuba. Fixattee abbaa waliid jeen duuba. Ee fixadhe jeen. Fixattee abbaa waliid jechuun kun bar abbaa waliid abbaa abaluu jechuun araba biratti kabajaadha jedhan. Nabiin kabajaatti hin dhabu sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim mana isaanitti hoggaa deebi'an akka jaarsa fi jaartii jiraatan. Ijoollee isaanii bira hogga dhufan akka abbatti jiraatan. Hoggaa oollaa dhufan akka nama oollaa tokko jiraatan. Hoggaa nabiyyii Rabbii ta'uu wajji sallallahu alaihi wasallam. Wa fii rasuulillaahi uswatun hasana hundi keenya nabi fakkaatuu qabna sallallahu alaihi wasallam. Wa husnu khaliiqa haala bareedaa qabaatuu qabna. Diin jechuun addiinu al akhlaaq yoo jedhan ni malaa beeki. Soban ta'uu beeki. Abadan soban ta'uu. Haala bareedaa haa qabaannu. Fuulli keenya gammachuu haa ta'u. Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa wal kalimatu xayyibatu sadaqa. Ee miskiina wallahi. Wal kalimatu xayyibatu sadaqa. Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Nama obboleessa keetii hoggaa walit dhufte fuula gammachuutiin seeyxee akka nama koflutti obboleessa kee simatuun sadaqaadha jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani biyya faranjiitti waan tokko arge duuba. Dambanyaa ni jirami maamila dambanyaa. Dambanyaa harkisuudhaaf Moola gurguddaa super market gurguddaa bargaa ka asii fi mana reefu irraa dhufne gahu namni hoggaa seenu fi namni bahuu fi namni seenu yoo laalte ati nama masgiida seenu yoo kaabaa seenuu fakkaata baay'ina namaa duuba. Hulaa gubbaa nama tokko jira dubartii wayiiti nama wajjin dhufe hoggaa achi nuti ol dhihaannee bira geenye Akkana nuun jeette namichi. Bar kijibaa bar. Artafishaala kun seeqinsa artafishaal jedhanii ka dhugaatii mi. Jennaan haay aboo si beeytii hin jee namichi. Mucaa wajji deemee annan beeytu an Afrikaa dhufe karoo karaabi. Aboo namittiin si beeytii jennaan lakkii nan beeytu duba yoo bar dambanyaa simatuufi. Isiin wannummaan damooza itti fudhattu dambanyaa simatuu sanii gammadde jechuma sanii. Nuti nama dukkaana keenya nurraa bituu dhufe abaarraami. Hin jiru jennaan bar yoo feene. Bar fuulli keenya bareedaami bar. Bar dambanyaa maallaqaan hin agartuu bar. Yoo arra sirraa bituu baate boru sirraa bitaa bar. Fuula bareedan gammanyee maal feetan, maal isinii kennina jennee nama hin geggeessinuu bar. Yoo sii ta'u bitadhu, yoo sii ta'uu baate dhiisi. Rahmatuma Rabbiin nyaanne malee rizqii hin agarru. Akka haala keenyati rizqii hin agarru. Katabinaa sii himaatu. Laakiin rizqii waan Rabbi namaa kennuu jecha dirqii numa nyaanne. Haalli keenya immoo rizqillee nutti hin dhiisu. Namni silaa waa sirraa bituu mana kee dhufe nama kabajaatii beeki. Yoo har'a sirraa bituu baates boru sirraa bita duuba. Nama nuti immoo seeqinsa artaf kofla artafishaalaa mi keenya. Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Akkana nu barsiise Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nuti nuuf diini, aqiidaadha nuti nuuf. Nama birootiif ammoo fakkeessuudha. Nuti ka uf fakkeessaniimi, ka uf goggodhaniimi, ka fakkeessaniimi, ka dhugaati ka barbaadu. Diini. Walkalimatu xayyiba sadaqa. Waquuluu linnaasi husna. Haala Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hifdhu amaana wa sidqul hadiis wa husnu khaliiqa wa iffatun fi tu'ma. Wanni ati nyaattu halaal ta'uu jechuu afraffaan. Asii amma rakkoon ta'u. Halaal nyaatuu, halaal dhuguu, halaal uffatuu, halaal yaabbatuu, halaal keessa galuu. Manni nuti keessa gallu halaal, makiinan teenya halaal, shamizni keenya halaal, wanni nyaannu halaal, wanni dhuynu halaal ta'uu jechuudha. Aakhiru zamaan wanni hedduu qaala'u dirhamu halaal jedhan duuba. Dirhama takka ta halaaltu qaalawa jedhan duuba. Laal ikonomii duniyaa duuba. Ikonomiin teenyas bar ikonomiin bar daangaa hin qabdu bar. Biyyaa daangaa qaba malee ikonomiin daangaa hin qabdu. Tanuma hunoo xarafa biyya Ameerikatiif xarafa biyya Arabaa jiru tan asis jira duuba. Mu'aamalaan sii takkittuma duuba. Laali baankii ati. Baankii nuu tolche. Nuti hin tolchine bar baankiin nutti dhufte malee. Laali mee ati sansalata hujii kana laali mee iqtisaadul aalamii laali sansalata tokko keessa jira. Mee naa fi ati akkam gooneeti ikonomii islaamaa ta halaal akkamii godhuu dandeenya mee? Nama wajji jala deemu jirra. Namaatu tartiiba nuu kaaya. Nama jala bobbaana. Nama jala galla. Mee akkami uf dandeenya? Uf hin dandeenye nama jala deemu jirra. Mee halaal eessaa finna mee? Hamma fedhe an halaalin eeggadha yoo jettu namni ati irraa bittu, ka itti gurgurtu, ka walirraa binnu, ka wajji bobbaanu. Ni beeynaa miree hundaa'u rizqiin akka itti dalagamtu ni beeynaa bar baabaa kiyya. Ni beeyna bar. Haga danda'ametti halaal irra gabaabbatuu, rizqii halaal eeggatuu, halaal nyaatuu. Halaal haa xiqqaatullee halaal irra gabaabbatuu. Halaal xiqqaatu irra caala haraam guddarra duuba. Kanaaf Nabi alayhi salaatu wassalaam waa afur yoo qabaatte waan fedhe yoo dhabdellee duniyaa tanarraa sin yaachisu jee. Waa afran sanirraa ka duraa maali? Ka duraa maal jenne mee? Amma gaa faraqaan teeysani. Taraan teeysani amma. Maal jenne ka duraa? Hifdhul amaana. Warri Jimmaa kun edaa jabaadha. Haya ka lamaanii maal jenne? Sidqul hadiis. Ee miskiina wallahi. Haya ka sadaffaa yoo? Haala tolu. Afraffaa yoo? Afraffaan maal jettan? Rizqii halaal nyaatu. Khalaas afaan Arabaatiin loqoduun dirqamaami. Dhugaa amaanaa jabeessuu, dhugaa dubbatuu, haala bareedaa qabaatuu, halaal nyaatanii halaal uffatuu, halaal irra gababbachuu. Amma hadiisa kana keessatti naa fi isinis wal qixa. Afaan Arabaatiin loqodanii ka Oromootti hiikuun garaagarummaa hin qabu. Beekuma qofa wanni barbaachisu. Waan afran kana yoo argatte waan fedhe yoo dhabdellee ati milkaawaadha jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama dhugaa dubbatee dhugaa jecha rakkate eessa dhageesse? Dhugaan nama rakkifti? Dhugaan nama rakkifti? Sobni immoo maal namaa godha sobni? Maal namaa godha sobni? Eenyu sobni bakkaan ga'e? Umrii nama sobuu agarree mee eenyutu milkaa'e sobaan? Eenyu milkaa'e? Namni sobaan hin milkaa'u. Sobni faxara si nyaachisa malee hiraata si hin nyaachisu jedhan. Akkas jedhan or sobdee faxara ni nyaata. Sobdee hiraata nyaatuun hin ta'u immoo. Duruu kashafamte. Odoo hiraanni hin geenyetti kashafamte ati jechuudha. Akka Oromoo garaabe. Akkasii bar. Sobni si bobbaasa malee si hin galchu jedhan. Sobdee karaa kana achi dabruun ni ta'a. Sobdee deebi'uun hin ta'u immoo. Akka Oromoo garaabe. Hanguma ati as deebitutti duruu kashafamte ati. Akkana hoo garaabe sobdee asiin achi ni dabarta. Sobdee deebi'uu hin dandeessu immoo. Akkasii bar. Sobni dhugaa si dura raahaatti godha. Sobni dura si rakkisa duuba. Dura sumaatu raahaa dhabatu. Asidqu xumaaniinaa jee bar. Sobni si miidha dura duuba. Sumaatu raahaa dhaba boqonnaan qabdu duuba. Li'annahu ni kijibdee ni beeyta duuba. Dhugaan ammoo hamma feete zaahira kana rakkattullee, ittillee qoratamtullee, qabamtullee, ammoo dhugaan waan si keessa jirtuuf xumaaniinaa qabda duuba. Waan afran kana anaan eegalee Rabbi nuu haa kennu duuba. Waan afran kana Rabbi nuu haa sabachiisu. Diiniin Rabbi nu haa tiiysu. Diinii irratti Rabbi nu haa tiksu. Maatii teenya Rabbi diinii irratti haa tiksu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra diin kana Rabbi istiqaamaa nu haa kennu. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.